gaaf tokko namiite jaalalti dagutti dhaqeetani madde dhaddacheeraatti baallama nuu qabe abbaan dhaddachaati naafi isii kammoo nu eegaa walitti naa gargaarsan qabne ka ijaan nagartu tagaalee nadhooytee olii gannaan deemtu jaalala baananii akkanaaf dhiyaattu heerarra dhiyaatte haanaaf gaafatamtu himannoota kiyyaas laaltee heeramurtu dubbiin tun ammaatti boola fadhiisuun taatu waraqaa waaminaa haasii barreeffamtu geessiitirra kaayekaa akkasii dhiyaattuu jaan barbaadeetiin dhaqe bakka isiin jirtu waraqaarraan kaaye odoo isiin loltu ifa abdattee loltii waanaaf hin dhiyaattu yoo dhiyaachuu baatte immoo qeeyiroon haanaa qabdu qeeyiroodhaan qabamtee yommuuniif dhiyaattu deebisaan si kana wanni isiin jettu naa kafeete jeeftee kaanis maraachitu yoo ragaa qabaate aadamaana dhiyeeffatu jette gara diddi malee isinnuman beeytu meeqa ka ajjeeftee dhiiga isaa dhimtu ragaa dhiyeeffachuun natti ba'an qabdu hammaan dhiyeeffadhu immoo akkanaa fidhamtu barbaadeetiin harka sadeen ragaadhaatis gammachuu fi rifaatuu yaadaas ide'eeti jarri kun sadeenuu jaallawwan isiiti waan arganaa himannamuu qabriifiitiif heerarra dhiyaatan sadeen ragaadhaati hoggaa gaafataman waa'ee hojiisii kafeetees ni jeeftii kaanis ni maraachiti nu dhugaarraa may'uutu ni hojiisiiti jedhaniiti diragaa bara. Lafaa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii aadaa fi afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaneerraa goonkatti fufuun danda'ani hin kenninu murree lafa keenya lafti keenya nutiif lafe keenya. Tokkummaadhaan kaanee falmannaa Oromiyaadhaaf ni wareegamnaa lafa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii aadaa fi afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaneerraa goonkatti fufuun danda'a. Marana tidemtu mirkiti kaatolu beelafte bularkiin gana maagal kala ajjeesii sooranii sagagala qabeenyi biyya kee hundumtuu sirsifa jabaadhu seerransoo lafaa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii aadaa fi afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaneerraa goonkatti fufuun danda'ani hin kenninu murree lafa keenya lafti keenya nutiif lafe keenya tokkummaadhaan kaanee falmannaa Oromiyaadhaaf ni wareegamnaa lafa keenyarraa nu buqqisanii hiyyummaadhaanis nu rukutanii aadaa fi afaan keenya balleessanii mana hidhaatti nu dararanii amma garuu dinnee kaneerraa goonkatti fufuun danda'ani.